godhan argatan barakaa jabduudha. Barakaa jiruu, ta jireenya, ta diin, ta diinagdee, ta maatii, barakaa ilmii, barakaa sa'aa namaa ta alaa manaa Qur'aana irraa argatan. Barakaa kana qaba Qur'aanni. Qur'aanni haada Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa, hablullaahi ilmatiin, haada qacceen takka nu harka jirtu, xarafni tokko immoo Rabbii keenya bira jiru subhaanahu wa ta'aalaa. Tanaaf Rabbiin akka Qur'aanatti harka marannu nu ajaja. Qur'aanni milkii duniyaa fi aakhiraa, milkii diinii fi diinagdee, milkii jiruu fi jireenya Qur'aanni sanitti nama qajeelcha. Inna haadha al-Qur'aana yahdii lillatii hiya aqwam. Jecha sirrii namni barbaade Qur'aana jala haa deemu. Jiruu sirrii jiraatuu namni barbaade Qur'aanatti haa amanu. Diinagdee sirriidha ta Rabbi biratti itti gaafatama hin qabne namni dalagatee jiraatuu barbaadu Qur'aana jala haa deemu. Qur'aanan jiraannee, Qur'aanan Rabbi gabbarree, Qur'aanan naggannee, Qur'aanan kenninee, Qur'aanan fudhannee, Qur'aanan walitti oollomnee, Qur'aanan maatii taanee yoo jiraanne ummata tokko ka duniyaa fi aakhiratti illee milkaawe taana jechuudha. Warri majliisa dhaabee majliisa Qur'aanaa taasisanii sheeyni keenya Sheeh Hasan nama Qur'aana qaraa'isu uf bira godhanii, naannoon tuni amma durallee Sheekh Ahmad, Ustaaz Ahmad, Qur'aana biyya tana keessa bifan jirreen darasaa Qur'aana akkuma darasaan ilmii qaraatutti biyya adda adda irraa dhufanii Qur'aana qofa majlisni itti qara'an naannawa kana ture, naannawa kana jira ammallee. Bifti kun bifa bareeda itti fufuu qaba. Nama dar ilmii qara'u qofa osoo hin ta'in warra Qur'aana qara'uufillee carraan barnootaa akka kanaa kun jiraachuun darasaa arra asi qaraate tanaatu gama ilmii dhufa jechuudha. Warri amma Qur'aana arra eebbifamu yeroo itti aantu gara ilmii dhufan jechuudha. Qur'aana qaraatan kana Rabbiin barakaa isin godhee isin filee Qur'aana isinii kenne, umrii ijoolleetiin akka hin dagamne Qur'aana Rabbi isinii kenne kana kabajaatti godha, qu'adha. Namoonni Rabbi isinii laaffise gama hifziitis siqaa, gara ma'anaa isaa beekuudha, ijaan bananii dubbisuu qofa osoo hin ta'in fuula dura hamileen teenya dheertuu ta'uu qaba jechuudha. Qur'aana qofa qara'anii hin dhiisan. Hiikkaa isallee beekuu barbaachisa. Hiikkaa beekuudhaaf ilmiitti dabruu qaba. Namoonni kun ilmii qofaami. Ijoollonni kun barnoota akka manni barnootaa kun as ijaarame kun nuuf as ijaarame. Qur'aanni barnoota kana nama hin dhoorku. Namni ufumaaf adaba of dhoorga malee Qur'aanni barnoota kana barachuu nama hin dhoorku. Islaamummaan nama hin dhoorkitu. Ijoolleen xixiqqoon tun amma yoo barnoota kana dhufte mana kana keessaa namni tokkoffaa bahu nama Qur'aanaa kana jechuudha. Qur'aanni miftaaxul culuum jedhaniin. Qur'aanni furtuu miftaaha ilmiiti, miftaaha beekumsaati. Furtuu fudhattan amma isin Qur'aana baruudhaan furtuu argattan, miftaaha argattan, waan bantaniin qulfii argattan. Wanni takkalleen as booda isinitti hin ulfaatu. Gariin keessan gara ilmiitti jirjiirtanii barnoonni kun guddachaa deemuu qaba. Biyyi tun biyya Qur'aanallee, biyya fiqiillee, biyya hadiisallee beek. Isin amma ijoolle beekuu dhabuu keessaniin mala. Fiqiin Shaafi'ii eessarraa magarte yoo jedhan biyya tana Sheekh Ahmad Basiiraa fa'a. Gadaa dur jechuudha. Fiqiin Shaafi'ii yoo duniyarraa badde nuutu deebisa warra jiru. Hadiisa biyyi kun Sheekh Abdallaa Tuqoo, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Sheekh Abdallaa Tuqoo, Sheekh Abdallaa Fadis, hadiisni biyya tanarraa mayre yoo jedhan soban ta'u. Qur'aanni tajwiinni Qur'aanaa akkuma Itoophiyaatti biyya tanarraa Haaji Alii Guranee jedhanii Sheekh Alii eenyuti? Warri kun hundi majliisa jajjabaa Qur'aanaatu Sheikh Aliyyaa Umara majliisa ilmii ka namni minhaaji fi xullaabillee eega qaree faatihaa deebi'ee bira sirreeffatuutu kunoo asuma haruma biiftuu kanarra qorkee tana asuma jiratu. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Qur'aanni biyyi tun Qur'aanni tajwiinni sheekotiin Bukhaarii Muslim qaraate deebitee afaan Qur'aanaa sirreeffattu biyya tana ture jechuudha. Wanni sun hundi itti fufuu qaba. Barnoonni sun itti fufuu qaba. Kaarra amma asitti agarru kun sanirraa tokko. Majliisuma Qur'aana qofaatu biyya tana jira. Qur'aanuma qofa namni dhufee itti baratu. Yoo haa tajwiida itti baratee namni bakka birootti qara'illeen tajwiida itti sirreeffatu biyya tana keessa ture. Arra keessan kunilleen sani jechuudha. Kanaafuu fuula keessan dura gara ilmiidhaa cehuu, gara ilmii tarkaanfatu, barnoota amma baratanis ka amma mana mooraa keessa jirru kanas ijoolleen xixiqqoon ganda kanaa Qur'aana wayta barattu barnoota kanattis tarkaanfattee tattaaffii godhuun dirqama isaaniiti jechuudha. Baga gammaddan, baga guyyaa har'aa kana geessan, fuula durallee warra ilmillee wajji baratee wajji milkaa'u Rabbi isin haa taasisuun kadhaa teenya ka guyyaa har'aati. Sheekha Qur'aana kana isin barsiisaa jiru. Har'a immoo eeyba tana sababaa dhukkubaatiif isin wajji qoodan fudhatiin. Rabbi daqiiqaa tanatti fayyaa isaanii Rabbi haa kennuuf. Rabbi fayyaa isaanii haa kennuuf. Waan ittiin dhukkubsatanis Rabbumaa beeka. Rabbi fayyaa haa kennuuf. Akka warra biyyatti yoo deebine Qur'aanni namarra qubatuun, ilmiin namarra qubatuun, darasoonni nama keessa bobba'anii galuun, qaariyaa baasanii jiraachuun kuni waanuma dur akaakuu abaabuun keenya dalagaa ture irraayi. Hawaasni naannawa kana jiru eeyba Qur'aanaa ta ar'aa tana akkamitti simate jechuun an akka nama tokkotti xiqqoo na dhiba akka keessummatti. Namni fuula kiyya duraa mul'atu kun joolleedha malee joolleen tun abbaa ni qabdiimi. Joolleen sun abbaan qabdanii boo? Haadha yoo? Silaa namni Qur'aana kana akka gaariitti har'a simatuu qabu abboota fi haadha ganda kana jiru. Nuti bar kabajaa Qur'aana kanaatu kaasee nu fidee bar. Eeyba Qur'aanaa tana kabajuu, Qur'aanaaf kabajaa kennuu. Hawaasni naannawa jirulleen guyyaa birollee yoo dadhabuu baate, guyyaa birollee haalli isaa mijjaa'uu baate, Qur'aana banatellee qara'uu baate, guyyaa Qur'aanni Rabbii ijoolleen Qur'aana Rabbii qaraate eeybifamtu bira dhaabbatee waan san bareechuun ta warra biyyaati. Santu isin barsiisa. Carraa barnootaa isinii kennan amata 3 Qur'aanaaf. Amma ganaa hadiisa hogga Sheikh Hasan irraa eegaltan amanni lakkaawamaatuma deema. Amata 10 taya, 15 taya yoo fedhe. Darasaan silaa gadi hin teessu. Gariin gara Kombolchaa kanaaf Haraamaayaas numa kutti. Kana wakkalaami. Ati gara feete deemi ummatuma keenya bira dhayxa. Carraa barnootaa hadiisa isaantu sii kenna. Hanga sheekha taatutti. Duniyarratti wanni akkanaa hin jiru duuba. Waan akkanaa humna mootummaa baajeta guddaan dalagama. Laakiin hawaasni keenya laaftumatti adda qooddatee waan bareedaa kana dalage. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Barakaa Rabbi isaan haa taasisu. Dhangaggoo tana yaa Rabbi lafa tana bal'isi yoo jenne nama waan hin taaneetti du'aayii godhu taana. Amma sii galee dachiin tun uumamtee gara bal'attu hin qabdu. Ammoo Rabbi barakaa keessatti haa godhu. Rabbi barakaa keessatti haa godhu. Dubri safii qabatee isfaaltuma tanarra ori'urraa Rabbi isin haa baasu. Isinummaan kun aamin jaa sun jarri ammaa safii harkaa qaba. Isinummaan kun aamin jaa. Rabbi safii tanaan asirra isin hin dhaabin. Rizqii isa biraa taate isinii haa kennu. Lafuma xiqqoo tanarratti Rabbi barakaa isinii haa deebisu. Oromiyaan tuni waa dhangaggoo isin fixe. Rabbii bal'oo jechuullee Rabbi isin haa barsiisu. Rizqii bareedduu isinii haa kennu. Galatooma Qur'aana bira dhaabbadhaa. Qur'aanaaf haa jiraannu. Ilkee dalagu san ispoortii ilkee ni beektanii? Sa'aa sananis darasuma. Walii galu jirra. Sheeka kiyyaa jira Sheekh Abdallaa Bookee magaalaa Dirree Dhawaa. Darasummaan hin raawwattu. Khabiirummaa firra dhaggeeffachaa deemu osoo hin taane ganamuu akkamittiin barnootarraa waan takka dabaladhaa waan jedhu irratti xiyyeeffachaa deemuu qabdan ergaa jedhuun qaba. Ummataan immoo diinnu keessatti hadaraa deemee deemee sababa wal dhabiinsa keenyaa, sababa faffaca'iinsa jidduu keenya uumameen diinal islaam abboonni waggoota 30 40f shirkii buqqisanii asiin gahanii tawhiida lafa qabsiisan kana diinni kun deemee deemee akka ijoollee xixiqqoo fi dubartoota qofatti boodan aanne dargaggoota.